Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota viidiyoo kanaa taatan, bakka jirtanitti jaalalaa fi kabajni harkachuu, gammachuu, milkaa'ina, dagaagina isinii hawwa. Egaa dura irratti congratulation, baga gammaddan isiniin jechuun barbaada. Egaa dhaabbanni biyya Dubaayitti nu dhaabbatee jira. Ijoollee Dubaay keessa jirtaniif oofisni asirratti nu banamee jira. Congratulation isin jechuun barbaada. Egaa akkuma beekamutti dhaabbata keenya biyyoota garagaraa keessatti gaa oofisa banatee kan inni hojjetaatiin jiru ni beeytanii. Guyyaa har'aan tana ammoo asitti nu banamee jira. Baga gammaddan, baga gammanne isin jechuun barbaada. Namoonni ammas dhaabbata kana dabalamuu barbaadan lakkoofsa kiyya piroofaayilii jala harkattuu WhatsAppiin naqu nama odeeffannoo bal'aa fudhattanii isinilleen hojii kana nu wajjin jalqabuu ni dandeessan. Kottaa waliin hojjennee waliin guddannaa isiniin jechuun barbaada. Kallattumaa WhatsAppiin.